Yoo inti qaati ta'e immoo natti himtu nan dabala. Har'aa kutaa isin baay'ee jaallattan, baay'eema jaallattan, baay'eema jaallattan tokkoon fidee dhufe. Maali eessa jibbinaa akkanaan hin jenne duwwaadha malee. Yeroo tokkotu waa'ee macaafaa irratti maaltu ta'a? Hundumti keessan shaakala akkasii qabdu jedhee nan amana. Macaafa cufanii bananii lakkoofsa akkasii naa ba'eedhanii dubbisu. Hin cufama, hin banata. Achi booda gaaf tokko maaltu ta'a? Amma dudubbisame inni tokko Yihuudaan uffanniseedha. Iddoon isa tokkoof bahe. Waan macaafni namatti mee raawwachuun dirqamaa jedhanii warri bira ta'an. Achi waan namichi deemee karaa sana deeme jechuudha. Uffannise hin jennu. Har'a macaafa raajii Isaayyaas irraa isin tajaajilaa. Macaafa raajii Isaayyaas boqonnaa 45 irra kan jiru waliin ilaalla. Gaasa kana hundi keessan akkasii mataa mataatti baattanii mataa keessan keessa jiru nan abdadha. Macaafa kana ni har'a maatii waan taaneef akka amantootaa yookiin akka warra kaaniitti isin tajaajilu. Faamilii ispiriitiidhaan hafuura maatiitiin isin tajaajila. Galanni guddaan Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Ameen. Maaliif iddoo kaanii waccinee ameen jedhaa, muka jedhaa, dhagaa jedhaa, gangaladhaa, ka'aa, mataa dhiqadhaa, miila dhiqadhaa, caammaa kaa'adhaa, kaalsii dhiisaa, maaloodha sibiila muka jechuun waan baay'atuufi har'a maatii waan ta'eef maatiin egaa maatiin beektu maal hojjensa hunda isaa himuu dhaqaamini waa'ee maatii maadde qabbanneen baay'een dubbatiin jedhaniiru nan dhiisa. Waaqayyo gooftaan guddaa godhee isin eebbisu. Dhugaa dubbachuuf yeroo darbe roobirraa adde qabanneen barumsa baay'ee guddaaf ajaa'iba ta'e nu barsiistanii Waaqayyo karaa keessanitti dubbate maalan yaada ture taa'eetu torbaniin utuun dheeressin torbaniittuma deebi'anii waan kana barsiisanii jedheen keessa kootti ilaalan ture. Bilchaataadhaa mi'aadhaa wantichi kun baay'ee cimaadha. Galanni guddaan Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Lafarras waaqarras nu geessitan gaafas. Kanaafi har'a Isaayyaas 45 irra jirra. Isaayyaas 45 maal jedha macaafa keessan irraa? Kan warqee irraa waan inni jedhu warqeen nutti himti. Isa booddee warri kaan isin nutti hima. Qe'oos yommus Waaqayyoof mi'aa hojii ta'uu isaa jedha. Aangoorraas akkasuma jechuudha. Hundumti keessan akkas taanaan gaafatti walii galla. Waaqayyo isin eebbisu. Ameen. Qiiros eenyu? Qiirosiin maal jettanii ilaaltu? Qiiros eenyu? Who is Qiiros? Wanta waa'ee nama kanaa xinnoo ishee seenaa isaa waama muraasa isinitti dubbadheen achumaan hin kadhannaa baay'een dheeressu. Garuu immoo baay'een dheeressu hin jedhaa warri dheeressan yoo dhufan immoo anan kumatina. Anatu akka jedha malee amma anatu jedhe sanyii tokko jedhe malee nama biraa. Waa'ee macaafa waa dheeressuu kanatu Phaawulos si'a tokko utuu inni dheeressee lallabuu namni tokko darajaa yookiin gulantaa manaarraa kufee du'eedha. Namichi gaa cimaadhaa inni dheeressee lallabee kufee du'ee isa kufee du'e sana dhaqee fayyise. Akkan akkas hin taane jechuuf jedheetanii. Qiiros yommus Waaqayyoof mi'a hojii ta'uu isaa. Qiiros Waaqayyoof maal ta'e? Mi'a hojii. Maal jechuudha namni kun meeshaa ta'e jechuudha. Burcuqqoo ta'e, distii ta'e, saanii ta'e jechuudha moo maal inni mi'a hojii ta'e jechuudha. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Qiiros yommus afaan Oromoo irraa biraa qaburraa akkasuma isinis biraas akkasuma ta'a. Waaqayyoof namaaf miti mi'a hojii ta'uusa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Mata dureedha. Lakkoofsi tokko maal jedha? Waaqayyoonni Qiirosiin moosise. Eenyu? Waaqayyo. Paarlamaa miti, afayaayii miti, qabalee miti, aanaa miti, godina miti,
Amerikaa Awurooppaa miti. Waaqayyo inni Qiirosin moosise. Har'a immoo Waaqayyo inni hunda keessan moosisu ana moosisu. Waaqayyo addana jiraafin jedha. Ameen. Maa inni waa'ee mo'uu Qiiros? Eenyu namichi kun? Akka macaafa qulqulluu keessaatti seenaan namicha Qiiros jedhamu kana iddoo kana keessatti argama. Iddoo kana haala iddoo biraa hin jiru. Haa ta'u iyyuu maleessa baay'ee waa'een isaa bal'ifamee hin dubbifamu. Qiiros garuu Waaqayyoodhaaf nama meeshaa ta'edha. Seexanaaf miti, daabiloosiif miti, hafuura hamaadhaaf miti, nama Waaqayyoof meeshaa ta'edha. Waaqayyo nama tokko akka namaa duwwaatti tun taane akka meeshaatti itti gargaarama. Eenyu? Waaqayyo. Waaqayyo. Carroomuu dhalaa kun. Ameen. Akka namummaa duwwaatti tun ta'in, maaloo mucaakoon haadhaqii duwwaa tun ta'in, akka meeshaatti, meeshaa beektu isinii gala waan ta'eef, akka meeshaatti illee itti gargaarama. Akka meeshaa isin mana keessan keessaa itti gargaaramtanitti, Waaqayyo nama tokko akkuma meeshaatti illee itti gargaarama. Ameen. Egaa hin salphise jechuu kiyya miti. Waaqayyo ispeeshaalii godhee itti gargaarame jechuu barbaadeen gabaabaadhumatti. Akka meeshaatti afaan Oromoos akka meeshaatti namatti gargaarame jechuun xinnoo ishee hin tolu garuu an baay'ee dhumatti dhiyaatee itti gargaarame jechuun barbaade malee hin salphise gadi buuse hin hir'ise hin ajjeese hin balleesse hin cabse hin rukute hin kabale jechuu barbaade miti. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Qiirosii namni kuni Waaqayyo dhimma guddaa ittiin bahe. Ituu waa'ee nama kanaan dubbatin macaafa raajii Isaayyaas irraan dubbisaa jira. Macaafni raajii Isaayyaas kuni macaafa raajotaa keessaa baay'ee macaafa guddaadha. Bal'aadha. Tarii guyyaa tokko isin haa ta'u iddoo biraa ta'uu hin beeku tajaajilee beekaa. Boqonnaa tokko amma 66tti qaba. Boqonnaa tokko qabdanii hamma boqonnaa 39tti yoo ilaaltanii iddoo dheekkamsaa ture. Boqonnaan tokko amma 39 iddoo gaariin ture. Waaqayyo sabaa wajjiniin rileeshinii Waaqayyoof sabaa, rileeshiniin moototaaf Waaqayyoon gidduu, rileeshiniin lubootaaf Waaqayyoon gidduu, walitti dhufeenyi hariiroon Waaqayyoof nama gidduu kan dheekkamsaa, kan lolaa, kan dubbii, kan aarii, kan qubatti nyaachuu, kan adabuu duwwaa ture. 39 booda garuu yeroo dhattan 40 kaatanii 41 kaatanii yoo itti fuftan Waaqayyo gooftaan hamma 66tti sagalee nagaa, sagalee boqonnaa, sagalee aara galfii, sagalee abdii, sagalee ka'uu, sagalee jiraachuu, sagalee dammaquu fidee dhufe. Ani Yaaqoobiin hin gatuedha. Ani isinirraan fadhuttiin jedha. Ishururuu jedhee ururse jechuun dandeessu boqonnaa 39 booda. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Ameen. Ani garaan sii laafattiin jedhaani. Barru harka irratti si qiriixadhettiin jedhaani. Sin jaalladhattiin jedhaani. Waama baay'ee jedhee garaa ishee rukuta ture Waaqayyo. Sana dura garuu dubbii guddaa qaba ture. Waaqayyo baay'ee aara ture. Amma gara 45 irratti yeroon isin fidu Qiiros kuni nama lammii biyya Mesopootaamiyaati. Mesopootaamiyaa jechuun har'a addunyaa kanarra hin jiran jarri. Addunyaa kanarra uummata hin jirredha. Maaliif akka dhuman, akkamitti akka dhuman seenaan waan baay'ee isaanii baay'ee ganama nama tokko wajjin nan dubbadha. Warra hogeessota biyyoo ta'anii wajjini. Ogeessota biyyoo jechuun ammas immoo kunis dubbii dhattanii immoo dubbiitti nan fidina qorattoota jedhu fakkaata. Akka seenaan tokko kaasutti jedhu isaa yeroo natti himan akka saayinsiitti akka saayinsii biyya lafaatti biyyoo kunuunsuu waan dadhabaniif dhumanii badanii jedhu. Baayibilikaalii garuu yeroo achi as deebinu warri Mesopootaamiyaa kuni Waaqayyo saba guddaatti fayyadamee turan. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Saba Israa'eliin miti sabi kuni akka seenaatti saba warra Israa'elis hin jedhamanii biyyoota gara bahaa giddu galeessaa keessaa Israa'el irraa gara kibbaatti Iraanii fi Iraaqiin, Yamanii fi Sooriyaa gidduutti biyya argamanidha. Har'a garuu biyyoonni kuni saaraa ta'aniiru jiran. Biyyoota seenaa durii keessaa biyya badan keessaa isaan tokkodha jechuudha. Kutaa 7 ta'uu 9 ta'uu warra ji'oogiraafii barattan warra qarooma Mesopootaamiyaa kana
adeemsa seenaa jira hammam guddina akka isaanii arkitekcharii bebbeekamoo akka ta'an dizaayineroota akka turan addunyaa kana baay'ee akka geeddaran baay'eedhuma akka geeddaran wantooti isaan uumaa turanii fakkeenya tokko waaqennee waan sana akkamiidha nan argadhaas bira. Mee na mul'isa. Al tokko na mul'isi wanta jarri yaalanii yeroo ammaa kana immoo dhufee gara saayinsiitti dabalame keessa fakkeenyaaf amma gaa inni kun saayinsaawwee dhufe waanuma jarri argatan turan wanti kun wanta amma argaa jirtan kun Mesopotaamiyaa siistemii yookiis qaroominni jarri fidanidha jechuudha. Akka kana qalamii dibuudha yoo baatan qirxiin kun yookiis immoo wantoonni sheeppii qaban kuni inni ibsaa yookiis ampuuliin naan jechisiisinaa gaa ampuuliin mallattoo filannoo warra filatuuti waan ta'eef inni ibsaa baatee jiru kuni warqeedha. Inni akka kanatti hojjetame kuni warqee irraa hojjetu jarri kana. Boca warqeeti. Inni wanti kun mormii allaattii haa ta'u morma maalii akka ta'e beekuu baadhuyyuu isaan kana kan qarratsanii warqee irraati jechuudha. Akkasittiin qabeenyaan isaanii teessumni isaanii kan isaan irra ciisan wantoonni gurguddaan kanarra baay'ee sammuu namaa ajaa'ibsiisanii qaroomina warra Mesopotaamiyaati jechuudha. Qaroomina gurguddaa keessatti biyyoo utubuudhaan biyyoodhuma jechuun biyyooma lafaa kana qirxitti godhanii isa sana nan fuudha jedheetanii na fuudhamuu didee biyyoodhuma kana dizaayin godhanii bishaanuma waaqayyo akka inni laga keessa adeemu uume karaarraa jallisanii magaalaa keessa mandara keessa gaaratti ofii isaanii ol baasanii ofii isaanii mukarra yaasanii bishaanuma ofii isaanii dhaqanii mana keessa dabarsanii bishaan kanaan ofii isaaniiti akka finyootti ittiin taphatu. Galaana gurguddaa jallisaniitu jechuudha. Lammata immoo mukeetii kanarratti manata ijaaruu irratti iddoo mootonni bulan oolan iddoo itti bashannanan haalli qaroominni isaan fidan addunyaa kana ajab kan jechisiise ture yeroo sanatti qaroominni warra Mesopotaamiyaa kunii jechuudha. Waaqayyo sinaa eebbisu. Gara naa deebii waaqni gara booddeetti. Sanii booda adeemsi nama Qiiros jedhamu kun Isaayyaas 45 irratti argaa jiru kana waa'ee isaa waa dubbachuuf iddoo sana sin geesse. Qiiros kuni barri inni bulchaa ture keessatti qaroominni barri inni geggeessaa ture baay'ee fagoodha. Warri jaarraa 4 jedhan jiru, warri jaarraa 3ffaa keessa jedhanis jiru. Haa ta'u maleessa bara teessoo mootummaa isheetii Aksumiin godhattee mootiin tokko Kandaaki moo Kendeki kan jedhamtu tokko warri seenaa beektan wanta kana na gargaartu hojii ergamootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 37 kaasee boqonnaa 8 lakkoofsa 26 hojii ergamootaa ergasii ergamaan Waaqayyoo Filiphosiin ka'ii waariitti gara mirgaa gara karaa onaa isa Yerusaalemii Gaazaatti geessu dhaqi jedhe. Filiphos yommus ka'ee dhaqe. Kunoo namichi Xoo'aashiin tokko inni itti dhufe. Namichi kun qabeenya Kandaakee mootittiin warra Itoophiyaa hundumaa irratti abboomaa turte Waaqayyoof sagaduudhaaf Yerusaalemiin dhaqee ture. Ameen jenna. Ameen. Mootittiin Kandaakee jedhamtu kuni intala warra Kushiidha. Yeroo sana Itoophiyaan ishee ammaa kana sammuu keessan keessaa xinnoo ishee akka muuvii godhaa. Yamaniini, Sudaaniini, Somaaliyaa, Gaanaa biyyoota yoo xiqqaate gara biyyoota 105 olii kan ilaallatu Itoophiyaa warra jedhaman mootittii kanatu bulcha ture. Bara sana teessoo mootummaa isheetii Aksumiin akka ta'e seenaan lafa kaa'a. Isheen kunoo ishee asirra jirtu Kandaakee jedhamtu kana. Bara dubartii kanaa keessaa waggoota 38 ol biyyoonni Itoophiyaa jedhaman kun waggaa 38 ol biyya nagaa qabdu, biyya qabeenya guddaa qabdu, biyya beekamtii guddaa qabdu, biyya biraa gargaartu, biyya cimtu akka taate dubbata. Amma si'a tokko tokko warri Sameetikiidha yookiis warri
kaanii guddoo turre guddoo sin taane jedhu jarri yaaduma jedhu inni guddaa inni kan ture kan biraadha. Kanaaf adeemsa kana keessatti yeroo dubartiin kun dhuftu namnichi Qiiros jedhamu kun immoo Mesopotaamiyaa yookiis biyya Meedon jedhamu irratti biyya Faaris jedhamu irratti hoogganaa ture. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Yeroo namni kun ituu namni kun dhufee mootii ta'een ka'ini namichi Qiiros jedhamu kun utuu hin ka'ini wanta sana Izraa boqonnaa 5 lakkoofsa 3-8 namni onnee qabu namaa dubbisu jira. Mee adde qabanne isinumti nu dubbisa. Karra isaan dubbisiisa jedhee yaadeetani waan isaan beeku har'anatti bareedaa jiru. Izraa boqonnaa 5 lakkoofsa 3-8 lakkoofsa 3-5. Maayikiin ishee cufaadha. Maayikiin keessan hin banamne. Istiifam. Izraa boqonnaa. Boqonnaa 5-3-5. Eshi. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nan dubbisaa akkana jedha. Kanarratti Taatenaay bulchaan kutaa biyya laga Efraaxiis irraa gara lixa biiftuu Sheetaar Boznaayeef hidhatiin isaanii dhufanii mana kana deebiftanii akka ijaartaniif hojii dallaa kanaas akka raawwattaniif eenyutu isin abboomee jedhanii isaan hin gaafatanii. Akkasumas immoo namoota mana kana deebisanii ijaaruutti jiranii hin gaafatanii. Jaarsoliin warra Yihuudootaa Waaqayyoon isaanii isaan hin eega waan tureef dubbiinsaa Daariyoos mooticha bira ga'ee deebiinsaa caaffatni hamaa dhufutti caaffatni hamma dhufutti hojii isaaniirraa ittifamuu hin dandeenye. Amma meeqaatti dubbisa? Waaqayyo gooftaan isin eebbisu 5 guuteera. Amma 3-5 eeyyee gooftaan kun bara baraan isin eebbisu. Amiin. Shetterboos Zinnaay. Amma wanti kun maqaa miteettanii immoo waan biraa akkan jedhu. Waa'ee dubbii kana irratti deebina. Shetterboos Zinnaay mootiin biyya Efraaxiis. Amma gaa kaayyoon Waaqayyo Qiirosiin kaasuudhaaf Qiirosiin dibuudhaaf Qiirosiin barbaadeef roorroon Israa'el irratti akka malee baay'ate. Har'a jireenya keessan irratti roorroon amantii, roorroon ikoonoomii, roorroon fayyaa yoo baay'ate Waaqayyos humna jabaadhaan isiniif hin kaa'a. Amiin. Seenaa isaa duwwaa isinitti odeessu utuu hin ta'in as keessa ergaa humna qabu, ergaa guddaa jireenya keessan furu hiiku Waaqayyo nuuf qaba. Amiin. Maqaan Waaqayyoodhaa eebbifamu. Amiin. Roorroo jireenya dhala namaa irraa kan kaasuu danda'u harka Waaqayyoo duwwaadha. Amiin. Amiin. Kallattii kamiin iyyuu roorroo jireenya namaa irraa rukutuu kan danda'u harka Waaqayyoo isa qulqulluudha. Amiin. Egaa haa ta'u kutaa kanarratti kaaba biyya warra Efraaxiis yeroo sana kan bulchu akkuma amma dhageenye warra Shetterboos Zinnaay jedhamu kanadha. Isaan Yerusaalem attam ijaaramti, attam deebitu, faffacaa hafaa, diigamaa, hunkutaa, siriin keessanuu maaliif achi mul'ata? Eenyutu isinii iyyame? Maaltu iji isin ijaarsisee? Maaliif ijaartu? Eenyutu iyyama isinii kenne? Utuu nuti mootonni jirru naannoo kana kan isin erge eenyu jedhaniin. Kan kana godhaa jiru Izraa fa'i kan ijaaraa jiru. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Amen. Asittiin deebinaa amma gaa Waaqayyo gooftaan hacuucamuu jara kana argeera. Daani'eel faan harka garbummaa jiru akkuma ammaa sagalee yeroo namni Waaqayyo adde qabanneen dubbisan dhageessanii mootii Daariyoos biraa dhufan jarri Daariyoos Baabiloon guddittii bulchaa jira.
Amma warra Mesopotamiyaa kan ammoo namichi akaakayyuun Qiiros kuni ishaa fooloof jedhama maqaan namichaayyuu baay'ee fagoodha. Gaaf tokko jedha seenaansa. Akaakayyuun Qiiros hirrafe mucaa durbaa tokko qaba. Ituu rafu mucaa durbaa isaa keessaa bishaanni burqituun burqee yaa argaa jedha seenaanii afaanni macaafa mootota Israa'el irraa yeroo waa'ee namicha kanaa qorattan waa'ee Qiiros kana. Namichi rafeetu abjuu isaatti mucaa durbaa isaa garaa ishee keessaa burqituu bishaaniitu yaa arga. Hin cinqame, hin dhiphate, hin gidirfame, bitaatti gale. Kana booda warra abjuu hiiktu jedhamtu mandara keessa jirtu hundumaa core. Hiikamuu dide abjuun. Kana booda biyya warra kalaadotaatti nama erge. Warri abjuu hiiktu achii dhuftee achii booda maalittiin jedhu mucaan kee in heerumti hin deessi mucaa dhiiraadha kan isheen deessu inni mootii ta'a dhangala'ee biyya lafaa kana fudhataa jedhanii. Kana booda akkuma jedhamee utuma jaarsi halkanii guyyaa sodaatu utuma inni sodaatu intalli hin geessee hin heerumtee akkuma heerumteen mucaa dhiiraa Qiiros jedhu kuma nan deessi. Namichi akaakayyuun isaa mootiidha biyya guddaa geggeessaa jira. Arras borus kan inni yaadu mucaa kana ajjeesee akka inni mootii hin taane karaarra balleessuudha yaadni inni qabu. Waaqayyo nu haa gargaaru. Ameen. Irratti ta'a yeroo hundaa waan yaaduuf karaarraa kaasuu barbaada. Kana booda gaaf tokko haalli jiru gaarii waan hin taaneef mucaan Paarisii badee Meedoonii Faaris isa jedhamu beektu raajee Daani'el boqonnaa 5 irraa kaatanii yoo dubbiftan irraa biyya abbaa akaakayyuun isaa bulchaa jiru sanarraa badee gara biyya Meedoon jedhamutti dhaqee mana namaatti gala. Dhaqee mana namaatti galee utuma jiraatu egaa galaan mana namaatti galuu horii tiksuu danda'a qonnaa qotuu danda'a. Inuma jiraata militarii biyya sanaa jooyin godhe yookiis immoo loltuu ta'e gara dhumaatti. Gaafa loltuu ta'u Waaqayyo yaadarraa qaba. Mana namaatti galuunis biyyaa baduunis Waaqayyo yaadarraa qaba. Namichi mucaan Waaqayyoon hin beeku jarris Waaqayyoon hin beekan. Namicha akaakayyuun isaa biyya bulchu sun mootii ta'e abjuu abjootu sunis Waaqa hin beeku. Kana booda mucaan loltuu ta'ee lolatti baay'ee garmalee akka malee beekama. Biyya Meedoon jedhamtu sanaa finqila mootummaa jettu ta'ee mootummaa galagalchaa jettu ta'ee hin beeku si waanuma isinii gale jedhaati. Mootummaa galagalcha godhee mucaan dargaggeessi Meedoonii irratti mootii ta'e. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Ameen. Gaafa Meedoon irratti mootii ta'u amma gaa maal jedhe sagalee nama dubbisaa turre. Waaqayyo akka maaliitti itti fayyadame jedha. Mi'a hojii. Akka meeshaatti mi'a hojii. Akka meeshaatti itti fayyadame Waaqayyo. Amma gaa mootii ta'e. Gaafa mootii ta'u namicha kanaaf Waaqayyo kallattii qajeelche, jireenya qajeelche, daandii qajeelche. Haa dubbifnu itti fufnee. Ameen. 45 Isaayyaasitti isin deebise amma. Isaayyaas 45 irratti lakkoofsa tokko harka isaa maal jedha Qiirosiin saba lafa irraa harka isaa jala akka galfatuuf mootota mi'a waraanaa akka hiikkachiisuuf walii wajjin jirra miti amma gaa inni soomaan jiru mishigii galeen jiru hin cuubamne hin xammaqamne namichi kuni gadaamii hin galle namichi kuni maa inni maqaan isaa nabsabbaatii hin qabu namichi kuni garuu Waaqayyo gooftaa nama meeshaa godhaa jira. Ameen. Akka malee itti fayyadamaa jira. Paasterii miti, raajii miti, namichi qulluba miti, eenyuunu miti. Israa'elis miti namichi mucaan kun. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Mana keessan keessaa, ijoollee keessan keessaa, darbee matuma keessaniin iyyuu Waaqayyo akka meeshaatti anatti isinitti fayyadamu. Ameen. Namiyyuu namatti fayyadama maal ta'a yoo Waaqayyo akka meeshaatti namatti fayyadama. Ameen. Achi booda Waaqayyo gaa amma hin ka'e. Waaqayyo jedha gaafuma jalqabu. Inni Qiirosiin moosise. Eenyutu moosise namicha kana? Waaqayyo. Waaqayyotu moosise. Waaqayyo isin haa moosisu.
Amen. Waaqayyo gooftaan isin anaan nuyin hunda keenya waaqayyo moosisu. Amen. Waaqayyo inni Qiirosiin moosise jedha. Amen. Waaqayyo inni Qiirosiin moosise. Amen. Achi booda Qiiros saba lafarraa jechuun nama tokko biyya tokko miti. Lafarra jechuun addunyaa guutuu miti afaan Oromoo sana. Harka isaa jala akka galfatu jedha. Maaludha waan harka keessan jala galuu isin rakkisu. Isin Qiirosiin gararraadha. Akkamittiin Yesuus Kiristoositti amantan. Akkamittiin Yesuustu isiniif du'e. Akkamittiin ilma Waaqayyoo Yesuusii waammattu. Qiiros akka keessan carraa Yesuusii wajjin wal arguu hin arganne. Waaqayyo garuu gaarummaa isaatii waa godheef. Amen. Achi booda saba lafarraa mootota amma sila saba ture. Amma eenyu mootota. Mootota. Mootonni kun immoo eenyu fa'i? Mootonni kun waanuma akka barcaaqqee qarcaabbee isinitti hin fakkaatiniin. Mootonni jedhamaa jiran kun. Amma fakkeenyaaf Itoophiyaan humna ishee irraa kanaan Ameerikaa loltee mooti jettanii namantu yaadaa jirtu. Fayyuma abbaa nagaa mooraalii maqamnaaf hin fokkorra malee. Noo silaan danda'amu. Amma yeroo sanatti jechuun biyyoonni an amma isinitti himaa jiru kun biyyoota akka Ameerikaa har'aa, akka Biriteen har'aa, akka Chaayinaa har'aa, akka Kooriyaa har'aa, akka biyyoota gurguddaa addunyaa kanaa hayyaalii warra jedhaman G7s jedhaa G17s jedhaati jaradha cimoodha jechuudha. Warri Waaqayyo gooftaan harka namicha kennaatti kennaa jiru jechuudha. Maqaan Waaqayyoodhaa eebbifamu. Amen. Isa booda hoo maal jedha? Harka isaa mirgaa qabeedha amma immoo. Waaqayyo jechuudha. Harka isaa mirgaa qabee. Amen. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Amen. Harka isaa mirgaa qabee maal godhettiin jedhaa? Isa nan gargaaraa. Erga jedhee balbaloonni biyya garagaraatti geessan isaaf hin banamu. Karaawwan mandarootatti galchan isatti hin cufamanii jedha. Amen. Amma namichaan kun Meedoon irratti dhaqee moo'ee gaafa dhaqee Meedoon irratti moo'u Meedoon keessa Ashuura waaqa jedhamtu waaqa tolfamtuutu jira. Waaqa tolfamtuu sana teessoo ishee caccabsee galma ishee ijaarame hundumaa diigee kana booda namni hundumtuu yoo beekes wallaalees akkatti sagadaa yoo wallaaleeyyuu waaqa isa waaqarra jiru isa kan Israa'el sagadaa jedhe. Achii booda maaltu ta'a? Seerri Waaqayyoof sagada namni hundumtuu seera jedhutu ba'ilaama. Dura namaaf sagadama ture. Keessumaa biyyoota gara Eeshiyaatti yookiin biyyoota gara giddu galeessaatti bara Muhammad faan ka'an bara warri ergamoota ofiin jedhan majlisiin baay'een ka'an akka amantii musliimaatti guyyaatti waaqa tokkotu ka'a itti sagadama hin kufa. Gaaf tokko intala bareedduu yoo dhufte yookiin dubartii bareedduun fuula qajeeltu yoo dhufte wayyoo Waaqayyoon dhufte duun sagadu yeroo isheen duutu nafa yookiin yeroo isheen darbite biyya sana deemtu nafa. Muka bareedaa ol dhaabbatu tokko yoo argan waaqa heduu itti sagadu nafa. Akkuma kanaan akkuma guyyaan waggaan tokko guyyaa 365 qabu guyyaa guyyaatti waaqni hin ka'a itti sagadu hin kufa hin ka'a itti sagadu hin ka'a hin kufa itti sagadu akkasumatti jiraataa turan. Biyyoonni naannoon Meedoon namichi kun naqee qabatus barsiifatuma kana qabu turan. Sana booda waaqa Israa'el duwwaatti sagadamuutu taasa jedhu seerri cimaan hin tumame. Amma gaa Meedoon immoo hin teenye namichi. Inni akaakayyuun isaa sodaate sun hin oolle amma immoo gara Faarisitti dugda galagalfate dhaqee akaakayyuu isaa irrattis fincila geggeessee Meedooniif Faarisisee gargar cittee yookiin gargar teessu ollaa teessu kana walitti dabalee biyya tokko ishee godhe. Isa booda seerri Meedooniif Faaris galagalan qabachuun seera Qiiros tume jechuudha. Waa'ee keessaniif Waaqayyo har'a seera galagaluu dide galagalcha ameen jedha. Amen. Baajata galagaluu dide maqaa Yesuusiin galagalcha Waaqayyo. Amen. Waajjira galagaluu dide, waraqata galagaluu dide, galmee galagaluu dide, dhimma galagaluu dide, kan ijoollee, kan maatii, kan gaa'ilaa, kan maalii, kan barnootaa, kan hojii itti tajaajileerra maqaa ilma Waaqayyoo Yesuusiin galagalcha. Amen. Amen. Dubbiin dubbii amantiiti. Amen. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Amen. Kana booda amma gaa Meedooniif Faaris tokko ta'aniiru. Waa'ee ittuma deemu lakkoofsi 4 maal jedha? Qiiros immoo anis dura Qiirosiin
Immoo amma gaa Waaqayyo kallattiidhaan wajjin haasaa jira. Kiirosii wajjin haasaa jira. Waaqayyotu kallattiidhaan ergamaatti ergamiti, raajiitti ergamiti, kallattiin isinii wajjin haasa'u. Amen. Bishaan taphalaan barbaadina. Kallattii maal isinii wajjin haasa'u. Amen. Kallattiidhaan lakkoofsa meeqarra jirra beektu isin? Lakkoofsa 2 irra jirra. Kiirosiin immoo ani si dura nan adeema. Isa ol ka'e hundumaa gadi nan deebisa. Amen. Balbaloota sibiila boorrajjii irraa hojjetaman nan caccabsa. Amen. Danqaraa sibiilaas nan urreessa. Amen. Amma Waaqayyotu kallattiin haasa'aa jira Kiirositti. Haalleluuyaa. Ani si dura nan adeema jedheen. Yeroo Waaqayyo akkas jedhu Meedoniin kenneeraa fi biyya tokko irratti piraayim ministeerii ta'eera. Paarisiin itti dabaleera, biyya lammaffaa piraayim ministeerii ta'eera, walitti ishee biteera. Eenyu tafaa Baabiloon gudditti ishee dadhabsiiftu, ishee balaafamtu. Baabiloon jechuun jireenya wal makaa yookiin mixi laayif jechuudha. Bakka eejjibaa jiru, hanni jiru, sobii jiru, du'i jiru, salphinni jiru, qaaniin jiru, Baabiloon beekamaadha. Baabiloon jechuun biyya itti Israa'eloonni booji'amanii waggaa 70 jiraatan jechuudha. Daani'el faana achi jiru, raajonni ciccimoo Ermiyaas faana achi jiru. Nama nu baasu hin qabnu, carraa hin qabnu, namas keessaa nu buru nu furu hin qabnu, qeesii hin qabnu, paasterii hin qabnu, raajii hin qabnu, waldaa hin qabnu jedhanii harka maratanii taa'aa jiru. Waaqayyo garuu nama hin yaadamne kaasee jira. Amen. Isinii galeeraa dubbiin. Nama hin abdatamne, nama akkasii dhufa kan hin jedhamne. Baabiloonii namni tokko dhufee na baasa rukutee jechuun hin jiru. Inuma teessa keessa harkuma kennitee teessa malee waan tokko hin jiru. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Wanta Baabilooniin fakkaatu keessa jirtu laata tariyaadha. As keessaa ba'uun gonkumaa hin danda'amu. Haalli kun akkasitti akkasi. Haalli kun dhuunfamaan, haalli kun xaxamaan, haalli kun rukutamaan, haalli kun dhiphisaadha, haalli kun yaaddessaadha. Haala kana keessa darbuutti abdiin tokko jiru jettuu laata teessanii. Waaqayyo achi keessatti hin dhufaameen jedha. Amen. Haalli akka Baabiloon jedhamtu suni haala ta'ee jira yookiin biyyayyuu ta'uu danda'a, manas ta'uu danda'a, haala rakkisaa wayii ta'uu danda'a, haala ijoollee Waaqayyoo keessa galanii itti cinqaman sana keessa harki Waaqayyoo gale. Amma gaa Baabilooni dallaan see cimaadhaa jechuudha. Isa raajii Daani'el sirriitti yoo dubbiftanii argattu. Dallaan see cimaadha. Eegumsa cimaa qabdi, baay'ee sekiuritiidha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Biyya baay'ee qabeenyaa qabdu badhaatuudha. Quuftuudha jechuun hin danda'ama malee maanyi. Gaaf tokko mucaan Naabuqadinaazoriin beektu mooticha Baabiloon isa guddicha. Mucaan isaa Daariyoos inni silaa yeroo namni Waaqayyoo adda qabbanneen dubbisan suni eenyuma abbaa keessantu dallaa kana ijaaraa isiniin jedhee dhaqee Izraafa itti fokkoru suni. Amma gaa jarri wal mormiirra jiru. Daariyoosiinis hin sodaatus warri dhaqanii gaafatan kun mootota warra Ifraatisiin bulchanidha. Biyya Ifraatisiin bulchu. Haa ta'u iyyuu malee garuu daariidhaan waan walitti dhufaniif maaltu ta'aa jira isa jedhuun gaafatan. Garuu Daariyoositu jedhanii jarri baqatanii badu. Kana booda maaltu ta'a? Amma karri dallaa Baabiloonii galgala sa'aatii 3tti cufama yookiin akka Itoophiyaatti sa'aatii gara galgalaa jechuudha. Sa'aatii 12 booddee dallaan Baabiloon farda 6tu wal bira wal duukaatu utaaluu galuu danda'a. Dallaa farda 6 galchuu danda'a. Wal duukaatu itu ittiin gulufan jechuudha. Dallaa bal'aa, dallaa guddaa. Magaalaan Baabiloon harroota sibiilaa boorrajjii inni jedhu addanarra jiru kuni isadha. Sibiila boorrajjii si duraan caccabsanii jedhu sun inni Qiirosiin lakkoofsa 2 irraa kaanee hamma toora 3ffaa irratti isa ol ka'e hundumaa gannan deebisa. Balbaloota sibiila boorrajjii hojjetaman nan caccabsa. Danqaraa sibiilaas nan urreessa jedhamitiire. Amma karri kuni eegumsa qaba. Gaaf tokko garuu Waaqayyo gaafa karra kana duwwaatti hambisuu barbaadu dubbii kana dhugoomsuu gaafa ka'u Waaqayyo jireenya keessan keessatti waan tokko konfarmii gochuu mirkaneessuu itti sorooruu gaafa barbaadu Waaqayyo lafumaa ka'ee dhumaa Waaqayyo dubbii barbaada namarra lafarra gaararra galaana.
Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Sana booda maaltu ta'a? Mucaan mootii Naabuqadnezar kuni waan itti dhugaatii dhuguun hin malle mi'a mana qulqullummaa isa Yerusaalem keessaa booji'an daadhii wayinii itti buufateetu taa'ee qaraqqama namichoon. Mi'a isa Yerusaalem keessaa booji'an mi'a mana qulqullummaa daadhii wayinii itti dhuguu kan hin qabne, alkoolii itti dhuguu kan hin qabne, xuraawuu kan hin qabne mi'a sanattitu maayinni jedhitu burcuqqoon meeqa jirtu tu wanti meeqa jiru dur waan biraattitu dhugu waan mootiin itti dhugutu dhuguutu waan muuziyeemii keessa kabajaaf kaa'ame naa fidaa jedhee fayyuma abbaan nagaa jalqabe. Amma Waaqayyo dubbii jalqabe. Hojjetoota isaa warra karra eegan waamaa jedhee harri guyyaa kootii sarmoniidhaa aniversariidhaa dhugamaa jedhee hundumtuu dhugee machaa'ee karra ittiin banaattafte. Karri farda ja'a galchitu sun banaattafte. Amma gaa Qiiros keessan didichee dhaqee keessa gale. Ijjisiti duwwaan isinitti hin fakkaatiniif machaa'ee ciisaa hundumtu achuma achitti walitti hidhanii bulchuu malee maal ta'u? Guutummaa magaalaa Baabiloon galgala tokkotti Qiiros kontarool godhee bule. Waaqayyo samaa irraa ka'ee kana hojjete. Lola tokko malee, xiyyitii tokko malee, qabsoo tokko malee, haala tokko malee Qiirosiin harka jala galchisiise Waaqayyo. Itti fufnee dubbifne. Gara gadiitti maal jedhe? Nan caccabsa erga jedhe. Lakkoofsa 3 irratti ani qabeenya iddoo dukkanaa keessa jiru siif nan kenna. Badhaadhummaa iddoo dhokkataatti walitti qabames harka kee keessa nan buusaa jedheen. Ameen jennuure. Biyyi inni fuudhe kuni biyyi Faaris kuni biyyi inni harkaa fuudhe kun biyya utuu inni dhaqee lola sanatti dirbaanne ta'e mootonni warra ollaadhaan lolanii qabatan turte. Biyya qabeenyaan qabne hiyyeettiidha. Meedon jechuu kooti. Faaris isheen itti dabale akaakayyuun isaa geggeessitus biyya akkas jajamtu miti. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Qabeenyaan iddoo dhokannaatti walitti qabame jedhamu kun maayini? Hafuura keessatti isin waan baay'eetti hiikattu. Hiikadhaa isiniif hiiku Waaqayyo. Ani waan naa itti dhufe duwwaa isinitti dubbadha. Mana kutaa mana mootummaa mucaan Naabuqadnezar bulchu sana keessa kutaa tokkotu jira. Siimar jedhu biyya kanatti kutaa tokkotu jira. Rumii mootichi duwwaan banee cufuu danda'u. Ol galee gadi ba'uu danda'u. Seenee ba'uu danda'u. Kutaa itti warqeen, saantimni, dinaariin, horiin, albuud, meetiin, daayimendiin garagaraatti walitti qabamu kutaa tokkotu jira. Kutaa sana keessaa kutaa dukkanaati kutatti. Namicha yeroo galu duwwaa ibsata. Eenyu abbaan ishee ana kan jette seenuu hin dandeessu. Amma gaa Waaqayyo isa iddoo dukkanaatti mootonni walitti qaban kana isiniif haa kennu ameen jedha. Waaqayyo kana qabeenya walitti kuufame, walitti qabame, walitti tuulame, kuntaalan jedhamne jiru kana Waaqayyo harka mucaa isaatii keessa kaa'uu barbaada. Harka keessan keessa isiniif haa kaa'u Waaqayyo. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Ituu dubbii kana dubbadhu dhugubaa'umsi tokko gara koo dhufe. Waggaa 8 fuula duraa dambal naannoo jedhamu naannoo Booleetti jarra tokkotu nuu kadhadhodhanii mana isaaniitti na waaman. Hojjettuu wayii qabu jarri hojjettuu manaadha. Amma ituun jaraa kadhataa jiru hojjettuu manaa sanaanii Waaqayyo balbala guddaan si banaa qabeenya eenyuyyuu mana kana keessatti jara kana biratti argitee hin beekne sii kennaa jedheen. Gaafa akka jedhuun Waaqayyo jarri hojjettuu godhatanii malee miindaayyuun kaffalaniif jarri mucaadha. Kana booddee jennaanii kadhannaa sana hundumaa kadhannee abbaan warraadhaa akkannaan jedhe. Ilaamee nama Waaqayyo waan baay'ee dhugaadha wanta qabatamaa Waaqayyo siin dubbate hundumtuu jira jedhe. Garuu isa mucattii kanatti dubbattan kun sirrii miti jedhe. Amma maaliif sirrii ta'uu didaan jedheen. Isheen hooyyeettiidha dhuftee nu biratti galte nutoos nyaachisa nutoo uwwisa. Eessaa fuutee maaliin nagaddee maaliin taateetu qabeenya guddaa horatti jettanii jedhe. Ammayi hojiin hojii Waaqayyooti.
dubbiin dubbii waaqayyooti. Herregi herrega waaqayyooti. Maqaan waaqayyoodhaa eebbifamu. Akka obbo namichoo yaadanitti yoo waan agadan waaqota waa haraman malee waaqayyo waan godhudha. Sun herrega isaaniiti. Waaqayyo garuu sana gararraadha. Amma jennaan maaltu ta'a? Waaqayyoon godhaa biitii yaaddanii isiniin jedheenan. Akkas taanaan baay'ee gaddisiisaadha. Mee waaqayyo too godhaa fi maaltu gaddisiisa? Achi booddeetu namichi kana natti haasa'aa jiru. Guyyaa 27 boodee har'arraa qabee guyyaa 27 booda dhufeen isin ilaala jedhi itti namicha kanatti jedhe waaqayyo. Amma achuma taa'eeni moobaayilii Nookiyaa xinnoo tokkoon qabadhaa achirratti lakkoofsa 27 barreessee itti agarsiiseeni. Ilaa inni isinitti agarsiisaa jiru kuni har'arraa jalqabee 1 2 3 4 5 6 jettanii 27 gaafa ta'u guyyaa sanaa ani dhufeen akkuma har'aa kana isinii kadhadhee isinii wajjin bishaan jechuu barbaadaan jedhe. Haati manaa tolee shishi gaariidha nuti tolanaan jettee namichi huuruun dhiitee mandii ga'ee oolu. Kana booda aannan deemee gaafa guyyaa 27 geessu suni yaadanne iyyuutii akkuma tasaa naannoo lagaa hariin jira ture sammuu makoo keessaa naa ife. Ha jedhee mucaa wangeelaawii tokko wajjin jirra. Har'a lafa misaa nyaannu naa dhufeen jedheen. Immoo saantima tokko nama hin qabnee ni gaati lafa misaa nyaannu namaan jettaa har'a lafa misaa bashabbash nu argadde kottuun jedheen. Maal akkam kaash jennee nyaannan jedheen. Yeroo dhannu gibbiin jaraa gibbii miti. Aangaa'ota mootummaati jarri. Amma naanii zabeenyaa kadhanneedhuma ol seenne kana booddee akkuma dhannee mucaan dhuftee natti xamaxamantee bahuu didde. Maayin dhuguma nama waaqayyootati raajonni mana kana dhufan isaanii malee anaan kadhatanii gaafa dinaa kadhattee jalqabdee faranjiin alaanaa dhufte naan jette. Faranjiin maalti godhu dhufe? Na fuudhuu dhufe faranjiin tokko jedhe. Akkamitti? Na fuudhuu dhufe siin jedhee fuudhuu dhufe naan jette. Maayin gammachuudhaan innatti himuudhaaf hin rakkatte garuu maalan godha nan du'ee jette. Maayin ana afaan xaaliyaanii nyaan beeku namichi xaaliyaanii dubbataa jette. Xaaliyaanii dhufe maayin reekkanoo namoonni keenya odur xaaliyaanii wajjin turanii wallaalanii dheetanii goota bara xaaliyaanii ta'uun keenoo dhugaa jabaadhu giiftedhe. Amma ciiti ta'aa jirru namichi dhufe. Gaafuma dhufuu baay'ee nurratti hojjetteeti naan jedhe. Maayin balleessin jedhee mucaa waan tokko hin beekne mana keenya nagaadhaan nu hojjettee nu wajjin jiraattu kun amma gaa biyyaa baasuuf deemta gaafa sanaa jalqabdee mucaanii ituma jettu keessummaan tokko na wajjin dhufe immoo yeroo darbee keessummaan na wajjin dhufe kuni ani mucaa kana jaalladheera jedhee faranjiidhaa itti mana hin dhaga'u wanti inni haasa'uu nan jaalladhe isheen barbaade duwwaa jira maleessaa waan inni asii achitti haasofnu hojjettuu keenya san jedhu isan maaloodha jedhu. What is that? What is this? What is meaning gonaan jedhaa jedhe. Yeroo waaqayyo waa isinii ajaju mormituunis, goomattuunis, budaanis, tolchattuunis, xonqaayinis, qaalluunis, maaloonis, dhukkubis isinirraa dhowweennan. Amma namichi waaqayyo miimoorii jaalalaa sammuu isaatti seebii waan godheefi waa intalaa. Isaan intala isaanii ishee foorbii qabdutti bubbutuu barbaadu. Ishee Ingilishii momokkortu yaalii godhu. Ishee ma hojjettuu malee jimu jamicha arguu dide. Yeroo inni afaan naa hiikaa jedhu mucaatti waan biraa hiikaniitti. Utuma jedhanii namichi tasuma dhiisuu dide. Booda keessaa nama biraa fudhatee gaafa dhaqu inni isaa mucaatti manee fi inni sun kan biraadha. Kana booddee namichi hiikee mucaan hin gammadde akka ji'a ja'a wayii fuudhee mana kireessee lafa afaan baratanitti galchee. Mucaa kutaa 8tti mana barumsaa dhiiftetu afaan barsiisutti galchee amma waggaa 2 dura natti fakkaataa. Xaaliyaaniitti mana guddaa isaa mana jaarsa warra xaaliyaanii immoo isin iyyuu beektu. Maqaan waaqayyoo eebbifamu. Waaqayyoo yeroo jedhu beekumsa keenya naman qabeenya keenya maneen dubbatu bifa keenya maneen dubbatu eenyummaa keenya lammummaa sanyii zarii keenya maneen dubbatu inni waaqayyoo wajjin dhimma isaa miti. Waaqayyo gooftaa waan dubbate isiniif hin godha. Qiiroositti dubbatee hin sobne waaqayyo. Maqaan waaqayyoodhaa eebbifamu. Qiiroosiin egaa dhaqee qabee yerootti mandara Baabiloon kana dallaaseetti dhaqee galchu yeroo kontiroolii godhu Qiiroos qulfii ishee mucaan mootii Nabukadnezar qofti banee seenu sana Qiiroos harkaa fuudhee banee
Amma kan Qiiros ta'e qabeenyi iddoo dhokataa jiru. Qabeenyi iddoo dhokataa jiru amma kan kootaa kan keessan ta'a. Waan tokko na dhamana. Iyesuus Kiristoos Maatiyos irratti 7:7 irratti akkasi jedhe. Ba'aan keessan kan isinitti ulfaate fidaa gara koo kottaa jedheera. Akka nuyi ba'aa ulfaataa qabnu beeka Waaqayyo. Akka nuyi dadhaboota taane beeka. Akka nuyi wallaalota taane beeka. Akka nuyi cubbamoota taane beeka. Ba'aa keenya cubbamaan jibbu cubbuu isaan irratti jibba jedhe. Cubbuu keenya nurraa gate. Ba'aa nurraa fuudhe. Aara nu galfachiise. Haaleluyyaa. Nama nu godhe Waaqayyo. Ameen. Barbaadaan argattu jedhe. Kadhadhaa isiniif kennamaa jedhe. Balbala rukutaa isiniif banamaa jedhe. Waaqayyo balbala keenya hin banaameen jedha. Ameen. Qiiroosiin egaa Waaqayyo akkasitti adeemsisee Qiiroosi Daani'eliin dabalatee Israa'eloota waggaa 70 biyya Baabilooniin ta'an hundi keessan dachaa biyya keessanitti galaa'edha. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Harka garbummaa jalatti hawaasa kufe, uummata kufe, maatii kufe, lubbuu kufte, harka qaalluu, harka xibaaraa, harka suusii, harka sigaaraa, harka caatii, harka callee jara lubbuu badde. Waaqayyo gooftaan irraa anaaf isin Qiiros kakuu haaraa godhee hiikee gannisa. Ameen. Isin Qiiros kakuu haaraati maqaa Yesuusiin. Ameen. Ani Qiiros kakuu haaraati maqaa Yesuusiin. Ameen. Qiiros ittiin Waaqayyo akka meeshaatti itti fayyadamu jechuudha. Qiiros isa hidhaa namaa hiiku jechuudha. Ameen. Qiiros Israa'eliin garbummaa keessaa deebisee Israa'eloonni yoo xiqqaate waggaa 60 ol nagaa jiraatan. Biyya isaaniitti deebi'anii akkuma ammaa Izraarraa dubbisaa ture. Dallaa Yerusaalem ijaaranii sirna waaqeffannaa deebisanii balballi haaraan baname luboonni sirna qeddaasee qulqulleessuu jalqabanii Waaqayyo raajota ergasii raajonni gurguddoon ka'anii haaleluyyaa. Hidhaan baay'een hiikame seenaan geeddaran. Iyesuus Kiristoos gooftaadha. Ameen. Iyesuus Kiristoos jiraataadha. Ameen. Qiiroosiin egaa maal jedha? Erga kana harka kee keessa nan buusa erga jedhee booddee yommus ati ani gooftaa akkan ta'e maqaa keetiinis kanan si waame Waaqayyo isa kan Israa'el ta'uu koo kanaan hin beektaa jedhe. Ameen. Yommus inni si duukaa jiru kun akka inni ekeraan taane, akka inni qaalluun taane, inni si duukaa jiru kun inni siif lolu, inni si fayyisu, inni si gargaaru, inni si hiiku, inni si furu, inni si geggeessu, inni ol si qabu, inni mirga sii kennu, inni moo'icha sii kennu. Haaleluyyaa. Yeroo sana inni si waame, maqaa keetiin inni si waame, Waaqayyo gooftaa Israa'el akkan ta'e namni sitti himu oduu miti. Ameen jedhaani ofii keetii beekta jedhe. Anni si gargaaru ani ta'uu koo barta jedhe. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Maqaan Iyesuus Kiristoos ulfinaa fudhatu. Ameen. Iyesuus jiraataadha. Ameen. Bara kana keessa bara namichi kun moo'ee kana keessa egaa isheen ani sila maqaa ishee kaasee ture Kandaaqee isheen jedhamtu mootittiin isheen Itoophiyaa kaaba Aksum teessee bulchaa turte suni deeggarsa namicha kanaa qabdii jedha seenaan. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Namoota nama gargaaranii biyya nagaa godhan, maatii nagaa godhan, waldaa nagaa godhan, tajaajila nagaa godhan, mul'ata namaa ceesisan Waaqayyo gooftaan nu hawwate. Ameen. Jireenya Qiiros irratti Waaqayyo bifa kanaan hojjete. Maqaan Waaqayyoo haa eebbifamu. Kana duwwaa immoo miti. Waaqayyo isa kan Israa'el ta'uu koo kanaan hin beekte erga jedhee booddee yoo ati na beekuudhaa baatte iyyuu ameen jedhame. Ameen. Yaaqoob garbicha koo Israa'el isa ani fo'adheef jedhe. Ameen jennu. Ameen. Si waamee maqaa ulfinaa siif kenneera. Ameen. Ameen. Namichi kun akka inni Israa'eliin hin taane amma argitanitti. Akka inni nama kadhataa hin taanes beektu. Yoo ati na beekuudhaa baatte iyyuu hin amantu yoo ta'e iyyuu calluma jetta yoo ta'e iyyuu an si gargaaruudhaaf, an si hirkisuudhaaf, an si dura bu'uudhaaf, an si wajjin ta'uudhaaf. Ameen jennu. Ameen. Maqaa kee maqaa haaraa gochuudhaaf Ameen. Yaaqoobiif jedhee Israa'eliif jedhee ani kana nan godhaa jedhe. Ameen. Waaqayyo har'ammoo ulfina isaatiif jedhe, gaarummaa isaatiif jedhe, tola isaatiif jedhe, araara isaatiif jedhe. Ameen jennuure. Ameen. Hallelujah. Waaqayyo har'ammoo jaalala isaatiif jedhe,
eenyuufiyyuu jedhee miti. Oh, yes. Ameen, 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 ameen. Amen. Eenyuufiyyuu jedhee miti. Ani Israa'eliif jedhee, Yaaqoobiif jedhee, Ameen. yoo ati na beekuu baatte isan dubbadhe kana inni isu jedhee Waaqayyo Kiirosii. Oh, Jesus. Amen. Har'ammoo qabeenya keessaniif jedhee miti. Kadhannaa keessaniif jedhee miti. Maqaa keessaniif jedhee miti. Maqaa isaatiif jedhee. Okay. Dhiiga mucaasaa Yesuus Kiristoos saqaraaniyoo Golgoota irratti coccobe sana jedhee isa ilaale. Yes. Kiirosiin Amen. yoo ati na beekuu baatte iyyuu. Ameen, ameen. Yoo dhuma isin diddan iyyuu Waaqayyo isa jedhee raawwata. Amen. Waan tokko dhugaa baheen xumura. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Amen. Yeroo biraa seenaa bal'aadhaan isinitti hin deebi'a. Warri tarii haala kana isinitti himee hin beekne. Harmeen koo waggaa 14 ol maraatti. Waggaa 14 ol maraatuudhuma isa maraatuu jedhanii mana ta'an nama hidhutu hin ta'in. Maraatteedhuma baddee inni kaan hin duute jedha, inni kaan hin jirtedha, inni kaan maal taatedha dhabamte. Waggaa 14 booda Waaqayyo ishee yaadatee lafa isheen jirtu fidee afurri hamaan sun iyyee keessaa ba'ee fayyitee Amen. jiraachuu eegalte. Amma harmeen koo waldaa keessaa iddoo biyya jirrutti biyyatti garee kadhannaa keessaa tajaajilti. Amen. Amen. Waggaa 14 sana booda erga gara garee kadhannaatti dhuftee gaaf tokko taa'een galgala yeroo deemaa turte yeroo si fuudhee deeme isa faadhattoo edeen gaafadha gaafi walallii naan jetti gaafi yaa abbaa masaraadhaan na jetti gaafi abbaa jifaar caakkaa ta'e tokko keessas nageessa jetti gaafi immoo galaana jala sin bulla jetti gaafi magaalaa guddaa keessa sin turra jetti iddoo isa kaanii gaayyaa dadhuun beeku jetti iddoo baay'ee fudhatee adeema gaafi fudhatee deema waan ittiin deemu iyyuu hin beektu seen amma jennaanii erga amantee erga kadhannaa Waaqayyo waan dubbate ulfina isaaf jedhee godhaadha innan isinitti himuu barbaade jennaan guyyaa tokko maaltu ta'a kadhannaa utuu kadhataa jirruutu Waaqayyo ergaan tokko dhufe ergaa tokkotu himama ergaan himamu suniif nuyi waliin fakkaannu nuyi kan jiraannu mana qabalee wayii keessa ergaan dhufame sun immoo dhufe sun immoo baay'eedhuma powerfulii kan ta'e jireenya adda ta'e akka adeemsisu dubbata. Achi Waaqayyoof hin danda'ama jennaani. Jennee maameen jenne wantichi Waaqayyoo duwwaa danda'a malee namni hin danda'u irratti ameen jenne. Amen. Sana booda Dambidolloo keessatti namicha maaddiyaa naafxaa kuusaa naafxaadhaa qabutu jira. Namichi kuusaa naafxaadhaa qabu kuni yoodhuma dhaqee bashannanee deebi'e malee waan marakkatee biyya alaa ishee yaachisu tokko iyyuu hin qabu. Gaafuma dhaamu dhaqee diibii guute natti fakkaata. Amma namichi dhaqee diibii guutee ijoollee lama qabaa haadha manaa isaa diibii guutee diibiin keessan haala ajaa'ibaa taatee mana warra hiyyeessaa dhiiftee namichumatti dabalamtee dhufte. Amma namichi obboleessi isaa tokko immoo waliin galanii qabeenya irratti wal dhabaniiru kisiis qabu rakkoo adda addaa jira. Harmeen koo immoo erga gaafa amantii fayyite booda numa kadhatti yeroo hundaa. Amma naan guyyaa tokko kadhannaan kee keessaa kadhannaan inni kun sirrii miti sirreeffadhu nama nutti kofalchiiftaa hin jedhu. Maa inni sirrii ta'uu didee naan jedhu. Innati halkan xabaqaa guyyaa dabanyaa taatee naa lolta jettu sun hin ta'u. Maa inni akkasiin jedhee. Dubbii abbaa qabutti dirmuu muka gufuu qaramaatti ciramuu na wajjin jedhu. Halkan xabaqaa guyyaa dabanyaa naa taate ittiin amma jennaani ati akkasii dhaga'utti kadhadhu anis akkanaa dhaga'utti hin kadhadha inni beekaa itti. Kun yeroo waldaa keessaa kadhatan namisitti kolfuudhaaf ameen isaan jettu. Kanaaf kadhannaan kee raawwate dhibbaa sorooramuu qaba jennaani ishii akkamittiin kadhadhannaani araaruma keetiif gaarummaa kee jedhii kadhadhu Waaqayyoon galateeffadhu hin jedheen. Amma seenoo maqaa abbaatiif kan ilmaa yeroo 80 jetti. Maalli isin nuffisiisuu yaadeen jedheen. Maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluu. Maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluu. Maqaa abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluu. Dhumeeraan waan tokko itti buufi. Maali ana too kadhataa jalluma jedhee. Amma tuma jedhu amma nuyi lafa jilgeenfannee somaaf sagada kadhannu sanatti ani ituma kadhataa jirru amma gaakku yeroo 80 jettee sa'aatii nu dhume waa tarree biraan kadhannu jennaan
dhufanii balbala rukutan. Achi booddee maa inni gaafa jedhamu boca waaqaatu isin barbaadaa jedha. Maaliif? Baay'ee dhimma cimaadhaaf isin barbaadaa jedhanii harmee kootiin tolettee jaartiin kaatee deemu. Nuyi egaa isinitti himuudhaaf nutti ulfaata. Amma nuyi biyya alaasa jedhamu deemuuf jenna. Mana kanaa akkuma beektan godhaa jenneedha. Kana booda manni jaraa Damdolloo keetti manni akkasiin ijaaramu. Finfinnee keettuun ijaaramu. Waan qabeenya qabaniif akka fedhanitti ijaarrataniiru akkuma inni ta'uu danda'utti. Amma naani jaartiin keessa deemtee ilaalteetu dhuftee ergaanii deengaddaan ta'e inni naan jedhe. Ergaa takamtu ta'an jedhe. Waan addaa qabeenya addaa ijaarsa addaatu isinii kennaman jenneennaan maal kan nama nuu kennaaree noo horii hin qabnu jedhee. Amma kan namaa kan bineensaa kennaaree fi deessuma kana nuu kenna malee. Achi booda ammana jaraagaa kadhannaadhaan yeroo tokko nan naqa waan ta'eef keessa beekaa. Obbo Kooti manicha keessa baddeeyyuu gudinu gootaa dhiisii jedheetuman taa'ee itti kolfu. Haati manaa namichaa ofumaan kaatee dhufte. Amma jennaan maaloo akka beektan godhaa daraa eegaagaa isa qabeenya isa kaanii gurgurameera maal ta'eera manaa fi waanuma kana tafee. Kana booda itu kanaan jirruutu Waaqayyo maal jedhaa yoo isin diddan iyyuu ta'a jedhe. Maqaan Waaqayyo. Ameen. Wanti Waaqayyo dubbate hin hafu. Ameen. Wanti Waaqayyo dubbate hin hafu. Ameen. Wanti Waaqayyo dubbate hin hafu. Ameen. Yoo isin diddan iyyuu ta'a jedhe. Ameen. Harmeen koo waggaa 8 ol manicha keessa jiraatte. Even ammayyuu ishee tun barbaanne iddoo magaalaa sanarraa iddoo kadhannaaf naaf mijatatte iddoo tokko dhatte malee jarri yeroo hundumaa manicha eegaa jedhanii mataa'u. Jiraaddaa keessa eegaa kan ijaare kan biraa kan keessa taa'u kan biraa. Siistemii Waaqayyo akkasi. Ameen. Adeemsi Waaqayyo akkasi. Kanaaf Waaqayyo Qiiroositti dubbii kana dubbate. Yoo ati na beekuudhaa baattee lakkoofsa 4 irra jira. Yaaqoob garbicha koo Israa'eliif kan godheef jedhee suwaamee ulfinaaf siif kenneera jedheen. Walumaa gala mata dureen guyyaarraa isin tajaajiluu barbaade Waaqayyo ulfina siif qopheesse siif kennaadha. Ameen. Ulfinni immoo Waaqayyo biraa namaa qophaa'a. Ameen. Ulfinni Waaqayyo namaa qopheessu mootummaa bara baraa keessa ulfina bara baraatu jira. Ameen. Jireenya bara baraa keessa ulfina daangaa hin qabnetu jira. Asuma biyya lafaa irratti immoo Waaqayyo ulfina nuuf kenna. Ameen. Ameen. Waaqayyo gooftaan bara hamma bara baraatti isin haa eebbisu. Oh, Yesus.